عليه وسلم. فإن تولوا فإنما عليك البلاغ المبين. فإن تولوا yoo iimaana irraa garagalanii yaa Muhammad, فإنما عليك البلاغ المبين, wanni sirra jiru geessuu qofaa sirra jiraaya. Mubiin, dirree baaftee waan geessitu san dirree baaftee geessuu qofaatu isinirra jiraaya malee maa amanuu dhabaniin sirratti hin jirtuya. Maa qaceeluu dhabaniin sirratti hin jirtu. Wanni sirra jirtu dirree baasanii geessuu qofaaya. فإن تولوا, yoo iimaana irraa garagalan, فإنما عليك البلاغ المبين, wanni sirra jiru بلاغ المبين, geessuu qofaa sirra jiraaya. Dirree baaftee mul'iftee qaraasisuu qofaa sirra jira malee maa amanuu dhabanii sirratti hin jirtuuya. Amanuu dhabuun isaanii sin gaddisiisin. Wanni sirra jiru maa amanuu dhabuudhaan maa geessuu dhabaa sirra jira malee wanni biroo sirratti hin jirtu. Geessite, bakkaan geesse, wanni si hafe hin jirtu. Fira dabarsitee ati teeti, fira dabarsiteeti gama keetii wanni hafe hin jirtuuya. يعرفون, ni beekan, نعمة الله, qananii Rabbiin isaanii godhe ni beekan. ثم, eeganaa, ينكرونها, qananii tana ni mormanii. Mas osuma beekanii, godhii Rabbiin isaanii godhe tana osuma beekanii morman. وأكثرهم الكافرون, irra hedduun isaanii kaafira irra du'aaya, kufri irra du'a. Irra hedduun isaanii kaafiraaya, kaafirummaa umrii irra fixuu jiraataniya, umrii irra fixu. Maaliif jennaan, namni beekaa didu hirriiba irraa kaasuu hin danda'a. Nama beekaa rafu, nama beekaa raftu hirriiba irraa hin kaasu. Ni'imaa Rabbii ni beekan, garuu ni morman. Ni'imaan beeku Rabbii eenyu jennaan, Muhammaduma jedhan. Kan Muhammadu Rabbiin hin agarre. Ganda a'oo gabbaru kana, ganda waaqeeffataa Arabaa kanatti Rabbiin nabiyyii ergee, akkasitti Rabbiin jijjiirama nagarree jijjiirama isaanii kannuu. Kun ni'imaa Rabbii dhase, ni'imaadha. Nabiyyii nama erguun ganda keetii yoo naannoo keetii nabiyyii ergee jal'ina yeroo san jiru jijjiiruun bar waa asii asii miti. Godhii guddoodhaan godhii tana itti kafranii jedhe. وأكثرهم الكافرون, hedduu isaanii kufri irra du'an, kufri irra du'an. Bishaan biraa nama dheebotee du'e, nama akkas ta'eera. يعرفون, ni beekan yaa Muhammad, نعمة الله, qananii Rabbiin isaanii godhe ni beekan. ثم, eeganaa, ينكرونها, qananii tana ni mormanii. Mas deemanii mormu. Muhammaduma Rabbiin isaanii kanne kana morman. Silaa qananiidha kannaa guddasa, ni morman. Mormanii maali faayidaan isaanii? وأكثرهم الكافرون, hedduun isaanii kaafiraaya, kufri irra du'an. Hedduun isaanii kufrii irratti umrii fixuu jiraataniya. Akkas فإنهم, bakka biratti bar akkas. ويوم نبعث, dubbadhu yaa Muhammad, guyyaa kaafnu, من كل أمة, ummata cufarraa'uu, شهيدا, ragaa itti kaafnu dubbadhu yaa nabiyyi isaanii. Ragaa itti godhu, ummata cufarraa'uu ragaa itti kaafnu nabiyyi isaanii. Si qeebalammoo addunyaa irratti harka si darban jennee dubbadhu guyyaa. ويوم, guyyaa, نبعث, kaaf, من كل أمة, ummata cufarraa'uu, شهيدا, ragaa itti kaafnu nabiyyuma isaanii. Si amanammoo si kijibsiisan jennee. ثم, eeganaa. Eega ragaan irra dhaabbate booda, yoo ragaan itti kaafame booda, laa yu'zanu, hayyamni hin godhamu, lilladiina kafaruu, warra kafreef hayyamni hin godhamu. Yaa hayyamni dubbatuudha, hayyamni eega nabii ragaa rabbe, hayyamni nagarree ragaa nabii kana ofirraa kuffisuudha, hayyamni dubbiidhaan hin godhamuuf, hin godhamuuf. Walaa hum yusta'tabuuna, ammallee hin zigaalamamaniya, hin zigaalamamanii, hin zigaalaman. Namni carraa Rabbi jaalachiisuudhaa isaanii kennu hin jiru. Takka Rabbii keessan jaalachisuu mokkoradhaa, takka tawbachuu haa carraa laalladhaa jedhanii, carraa tawbaa namni, carraa tawbaa namni isaan zigaala. Nama tokko bar ni zigaaltaami, nama badii qabu tokko bar osuma badii inni qabu zigaaluu takkaa jiraan, zigaal hin godhamuuf, hin kennamuuf jechuudha zigaal. Mee jara kana ba osuma beeynu haa dhiifnuuf, osuma beeynu haa nagarre, osuma beeynu saree nu baay'eette jedhanii nama zigaaluu takkaa jira addunyaarratti. Hin jirtu wanni sana. Hin harkatanii hanga sana. Carraa toobaa isaanii kannu, carraa Rabbi jaalachiisuudhaa isaanii kannu hin harkatan jechuudha. Maaliif jennaan, dubbiin isaanii jabdu jechuudha dubbiin isaanii. Kana biyyiin eegee nabiin itti masakkare. Eegee nabiin itti isa masakkaree hayyamni hin godhamu. Ammallee hin agarree hin zigaalamu. Maaliif? Ragaa nabii san kuffisuu jedhama. Isaan kanaaf carraa kan jechuun bar ragaa nabii san kuffisuu jechuudha. Isaan kana zigaaluu jechuun nabiyyiin ragaa beeysan kuffisuu jechuudha. Akkasuma. Kanaafuu hin zigaalamaman, hin zigaalaman. Walaa laa summa eegana eega nabiyyiin ragaa irra booda. Laa yu'zanu, hayyamni hin godhamu, lilladiina kafaruu, warra kafreef hayyamni hin godhamu, ka uzrii himachuudha, hayyamni uzrii itti himatan, rakkoo itti himatan, miknaata itti himatan hin godhamuuf. Kanaatiin kanaaf hin agarre, talisummaan na dhufte tanaaf hin agarre yaani nagarre, rakkoo himachuun, hayyamni rakkoo himachuudha hin godhamuuf. Walaa hum, ammallee isaan, yusta'tabuuna, hin zigaalamamaniya, hin zigaalamaman. Rabbii jaalachiisuudhaaf hireen hin kennamtuuf, toobachuudhaaf carraan hin kennamuuf. وإذا رأى الذين ظلموا العذاب، وقد أركي ورمي أجلجي عذاب وقو أركي، فلا يخفف عنهم، إسان رانا خلفهم عذابni san isaan irraan haffallifamu. Walaa hum, ammallee isaan waan taane, yunzaruuna, ka qabni isaanii qabamu hin taaneya, qabni isaanii qabamu. Yeroo azaaba kana yeroo nagarre isaan boojanaan san qabni qabamee fi yeroon azaabaa sun dabartee hojii duuba yeroo namaa dabarsuufaa jiran addunyaatti akkasii qabni hin qabamuuf. Takka azaabni sidaa irraan haffallifamu. Lama qabni hin qabamuuf, qaban qabanii. Yoom? Hogguusuma qixaaxan malee. Hogguma halkan sanitti qixaaxaman malee qabni hin qabamuuf. وإذا رأى الذين ظلموا، بدا أركي ورمي أجل عذاب أركي، فلا يخفف عنه، إسان إذا نفلفمون عذاب نفلف، ولا هم، أما ليس وان تاني، ينظرون، qabni ka isaanii qabamu hin taane. Owwitumatti seenan malee, hogguusumatti waadaman malee qabni qabamuuf yeroo boojanaan saniif. وإذا رأى الذين أشركوا، هقود أركي ور الشرك دلت، شركاؤهم، واهلن ثاني هقو أركي واهلن ثاني ور ربتي قنديسا، ور ربي وجه رياض الإنسان الدنيا، هقو جرا خنا أركا، قالوا نجا ربنا قويتا خير، هؤلاء جرخن يخن شركاؤنا. Waa hellan keenyaa isaan kana abbaduu turreeyaa isaan kana waa hellan keenya dambanyaa keenya ka bakka kee buufannee Rabbi godhannee ziyaaraa itti geessu turre. Namni sheekha hin qabne isheen isaa sheexaana jenna. Eerurraa kaafu tura. Kanaa yaa Rabboona waa hellan keenya ka jiru hogguu cinqannees yaamma ka hogguu rakkannees deemnee ziyaaraa ofirraa itti geessu waa hellan keenya kunoo jara kanaa yaa Rabbi. Allaziina isaanan kunnaa nad'uu kunoo warri kadhachuu turre san min duunika sii achitti yaammachuu turre san aw nugusoo koottuu aw nugusoo koottuu jennee bakkuma jirru mee anu nugusee isaa sadhata ni jiraayyuu si dhaga'amu sana aw nugusoo koottuu aw nugusoo koottuu yaa jimaa afaan kaayyatee Abaa dirii galchanii gaara burree dubbii namaa kijibaa teetan turree yaa bara. Dubbiin nama cufaa kijibaa yaa ta abaa jirin turtuu yaa bara. Taa'ima lulluqqatee mee jaarraan tana isa jira abaa jiru. Yaa nugus. Warri gabbaruu turreena jira kanaa yaa. Fa'alqaw ilayhimul qawl deebisaa godhan duuba jarri Rabbii achi gabbaramaa ture kun deebisaa godhanii yaa jara kana deebisaa godhanii cal yoo ja'an dubbii firra qaban jara kana gabbaruu turre hedduu ja'an cal yoo ja'an firra masakkaran dubbii namarra sabatti kanaaf jecha jarri gabbarame kun fa'alqaw Deebisaa godhan ilayhim gama isaanii qawla jechaan deebisaa godhan. Innakum isin lakaazibuuna kijiboodha yaa yoom nu gabbartan lakkaa isinuu hin agarre jedhanii deebisaa irraa godhan yaa. Yookaan dubbiin namarra sabatti. An jara kanaan abbaduu ture jettee yoo cal ja'an irra sabatti waan saban. Akkasitti deebisaa ofirraa godhaniiti maal jedhan innakum lakaazibuun isin kijiboodha faraja keessaa yattanii yoo nu gabbartu nuti ibaadaa haqa godhanna nuti maal qabnaa nu gabbartu ka gabbaramu Rabbi jedhan jechuudha dubbii firra dabarsan. Gowwaa jira. Nyaatee irraa cabsatee addunyatti asi kaadee kaadee gaa addunyaa cabsate irraa nyaatee ni harree. Asitti immoo alqaw ilayhimul qawl akkasitti deebisaa gama isaanii deebisan. Maal jaan innakum isin lakaazibuuna kijiboodha. Nu gabbaranii jara kana yaammachaa turree jara kana gabbaraa ture jechuu kana keessatti isin kijiboodhaan nuti maal qabna maal qabnaa gabbaranna nuti ifiifuu nama akka keessaniiti nuti ifiifuu dhahaadha nuti ifiifuu mukaa jaarraa mukaatii akkasii kanamaatis nama isa eessatti hin gabbaran ja'anii. Eegaa bar anuma duuba iyyuu turtanii eessatti isin dhageeyu jedhan kijiboo. Inni jalaa ni bahaayii. Inni kumo ka gabbarame kumo ka gabbarame kun yoo nama toohidaa ta'e nama quban qabaanne ta'e jalaa baha. Yoo inni caayaa hafatee na kottaa hin jeen jalaa baha. Iisaan faan malaayikaan Jibriil faan eessa quba qabama jira? Abdulqaadir Jeelaanii jaan kana Abdulqaadir. Kenama bahe Abdulqaadir jedhu kun amma Abdulqaadir biyya tanaa hin dhufne Iraaq irraa. Iraaq warra tawhiidaati ulamaa ilaa ni quban qabu nama akka isaanii fi unfur ganama isheen bari Abdulqaadir jaan mee ganama kana bariisaa Abdulqaadir fide Abdulqaadir jaan yaa Fattaa yaa Razzaaq Abdulqaadir waa jaan ta'anii jechuudha. Akkasii jarri amma jara kun jara tawhiidaati irraa quban qabu jara kana jechuudha. Akkasitti innakum isin lakaazibuuna kijiboodha jaan. Ka silaa dhugumatti caayaa hafatee na kottaa jees nima morma jara kana hin qeebalu maal jennaan yookaan fin masakkaruu jaa. Kaan isin duraanuu quban qabu. Innakum isin lakaazibun isin kijiboodha. Wa alqoo ofirraa kannan ilallaahi Rabbitti yooma idin salama harka Rabbi kannanii irra. Rabbitti harka kannan. Rabbitti harka kannan. Rabbitti harka kannan. Kana jechuun Rabbi jara kana gabbaraa turree jara kana shafa'aa isinii fuune jennee jara kana gabbarree jechuun harka kannu harka kannu harka kannu harka kannu. وألقوا إلى الله ربي كما ربي خلنا يومئذ السلام حرك ربي خلني وياسا وجل عنهم إسان راجبوتي ما كانوا يفترون خجبني إسان دان دارات ونسان sakkabni isaanii uumaa turan san achi buutee harkaate. Abalu bira dhaqeetiin ilma horkadhe. Eegaan silata geesseen dukkaanni kiyya kun naa guddate. Eegaan maarree godheen ziyaaraa achi eegaleen milkaa'e. Ja'anii sakkabni isaan uumaa turan san achi buutee harkaate. Maal jennaan jarri nutiin jee kaate. Kijiba jee kaate. Achi buutee deema hin taate. Wanni isaan gabbaraa kun achi buutee jira. Isaan harka kanna wadalla anhum maa kaanuu achi buutee harkaa ta'e achi buutee miila baha. Maa kaanuu yaftaruuna sakkabni isaan uumaa turan sana sakkabni kijibni isaan uumaa turan. Dhandhaarraa dhandhaarraa isaan kaayan dhandhaarraa haragaa achi buutee harkaa ta'e. Eegumaan Sheekh Maarree bira dhaqeen mucaa kana dhale. Eegumaan ziyaaraa isaa dhaqee dukkaana kana jaarradhe. Gaaf tokko kunoo khilaafee isa khilaafeetiin Sheekh Maarree khilaafeetiin ilkeen soddomna irraa yaa'uu geesse gufadheef. Kijiba akkana itti haafaniif. Intal dhaqi haa ani gaan dhaqee dhaqi intal dhaqi na firi jaarsa kee fuudhii dhaqi. Warri abaluutu akkasin milkaa'u. Yaa'anii kijiba uumu turan. Kijibni kan cufa godhatu bishaan seene waa xaxxaate waa xaxxaa achi buutee miila baqatu. Wajalla anhum ee achi buutee harkaatee maa kaanu yaftaru. Kijibni isaan uumaa turan sana. Kun eegaan Sheekh Abaluu marrimaan re'eedhaa guddaafaarraa fidanitti itti marattee kana ono jammaata keessa dhaabbatti bakka onidha. Maal? Eegumaan Sheekh Abaluu khilaafee marrimaa hedduun na ba'ee. Laal, laal, isa khilaaftee kana taate. Isa khilaaftee jedhanii marrimaan guddaa fuudhanii fin martee asii nama cumaan xalxal irraa yoo bar isa khilaaftee akkana taate bar isa khilaaftee. Olii gaa inni fidu bar sat irratti biitii guutuun sheekaa si argatan malee. Haadima sheekaa taate jenne hundi amma seenisan dhiisee nyaate jalaalan. Sakkamni billisa habiyya guutuu loon godhan sana isa dhaqe. Chibuute kiyyimni. Akkas waayyuu bakka itti dhumu qabaa nama kana zalaalama akkanumatti hin gowwoomsitu bakka itti dhumu qaba. Asii yoo gomsite achitti bakka kana baawugaa si ibsanii jira moo si jabaadha aslee anaa miti dantaa isaanii na gabbaranii annatti koottaa hin jenne jedhanii. Ati immoo hawaasa hin gabbaru immoo asii yoo ibsee jira. Ni wanni kun diraamaan kun dhumuuf jira ta'a. Diraamaan amma addunyaarra deemu kun cufa ni dhuma diraamaan. War diraamaa meeqaa jira jira. الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله الذين إذا كفروا كفروا وصدوا نما جتشاسا عن سبيل الله خرا ربي نما جتشاسا زدناهم ندبليف عذابا عذاب دبليف فوق العذاب عذاب جبت عذاب دبليف مالك مالك عذابي tokko ka kufriiti katti kafran azaaba kufrii kana gubbatti ka biroo daballee kan biroo waan kufriitii olii dalagan wanjala waan kufriitii olii macsiyaa nama jeesan farshoo dhugan zina godhan waan gurguddaa dalagan biyya guutuu dhabamsiisan akkasii hawaasa meeqa ficcisiisan. Kufrii ol hawaasa tokko guutuu fixuun, nama farramtee nama ajjeesisuun kun jabaadha, kun jala guddaa. Azaaba isaanii irratti azaaba biroo daballeef. Wanjala lama. Diin Rabbii irraa nama deebisuun wanjala lama. Diin Rabbii irraa nama deebisuun munaafiqummaan bimaa kaanuu yufsiduun sababaa hin agarree badiidhaan dachii balleessuu turanii badiidhaan. Badiidhaan dachii balleessuu turan. Diin Rabbiitti harbii godhuu turan. Amantii irraa nama dachaasan. Zulmii dalagan. Nama gatan. Kanaafuu azaaba irratti azaaba daballeefiya. Allaziina kafaruu warreen kafree wasadduu nama dachaasan. An sabiilillaahi karaa Rabbii irraa nama dachaasan zidnaahum isaaniif daballe azaaban azaaba daballeef fawqa al'azaabi azaaba isaanii gubbatti azaaba kufriidhaa ka ifii kafran san gubbatti ka biroo daballeef. Bimaa kaanuu sababaa tahaniif jecha yufsiduuna badiidhaan dachii balleessoo ta'an. Badiidhaan, munaafiqummaan, jallina babal'isuudhaan, ma'asiyaa dalaguudhaan, nama amantii irraa dhoorkuudhaan. Guddama guddaan kun wanjala guddaa kana waan dalaganiif jecha dachaa irra gooneeya. Dachaa irra goonee. Wayawma nab'asu dubbadhu guyyaa kaafu fi kulli ummatin ummata cufa keessatti shahiidan alayhi nama ragaa isaanirra baasu itti kaasu min anfusihum isaanumarraa nama isaanirra ba'u eenyurraa nabiyyicha isaanii ka lammii isaanii ka ganda isaanii ergame san sanuma ragaa itti kaafnu dubbadhu. Nabiyyuma isaanii. Waji'naa bika atillee si finne yaa Muhammad shahiidan ragaa si goonee si finne alaa haa'ulaa'i jara kana irratti jara arabaa kana irratti ragaa goonee si finnu san dubbadhu guyyaa san dubbadhu dubbadhu guyyaa san himi ummata keetii qaraatis guyyaa ummata cufa nabiyyii isaanii ragaa goonee itti finnu Atillee ummata kee kana irratti ragaa goonee si finna. Dubbadhu guyyaa sana. Wanni amma addunyaarra walii gannaqamte tun takka kanaaf. Wanni akkana wal xaxxee wal diigamte sun ta afaan wal laalte sun achitti akka afaan harkattu. Nabiyyiin ragaa irratti ta'ee akkasuma akkasuma. Hiriyaa ammoo waan qaraasisa. Wa-yawma guyyaa dubbadhu nab'athu kaafu fi kulli ummatin ummata cufa keessattuu shahiidan ragaa kaafnu alayhim isaan irratti eenyu ragaan kun min anfusihim isaanumarraa nabiyyuma isaanii jedhan ragaa itti kaafu nabiyyuma isaanitti erge Waji'naa si finne yaa Muhammad atillee bika si finne shahiidan ragaa goonee si finne alaa haa'ulaa'i jara kana irratti jara Qureeyshii kana irratti atillee ragaa si goonee si finne dubbadhu yaa akka dubbiin amriin takka bakka akkatti jiraatu wanni asis diigamtee walitti naqamte sun akka abbaa harkatti taate iddoo furmaata argatte ragaa wajjin Dubbadhu. Wanazzalna alayka alkitaab sirra buufne yaa Muhammad kitaaba tibyaanan likulli shay akka waan namni itti haajamu cufa namaa ibsu. Waanuma dhimmi ilmi namaa itti haajamu dhimma duniyaa dhimma diin cufa ka namaa ibsu goonee sirra buufne tibyaana ka namaa ibsaa ta'e. Likulli shay'in wahuma cufa namni itti haajamu ka nama ibsaati. Maa farraxnaa fil kitaabi min shay. Wanni kitaaba keessatti hin himin ta lafa dhiifne hin jirtu jaawala. Nagar. Wahudan qaceelloo qalbiidhaa kan ta'e Qur'aanni. Warahmatan rahmata kan ta'e. Nama isa harka marate, nama isa qabatee isa jala deemuuf rahmata kan ta'e. Namni Qur'aana qabate karaa ni kabajama ni xiqqaata. Ni kabajama. Wa rahmatan rahmata kan ta'e. Namni isatti harka marate rahmata kan ta'e. Wa bushraa gammachiisaa kan ta'e kitaabni kun lil muslimiina warra ajaja Rabbii jala butameef gammachiisaa kan ta'e warra ajaja Rabbii jala shorroqe warra ajaja Rabbii jala harkifateef gammachiisaa kan ta'e. Jannataan isaan gammachiisu. Kana si buufnee Qur'aanni. Ergaan isaa kana bal'oo takka tibyaana likulli shay. Waan inni itti haajamu cufa namaa ibsa. Kan biroo immoo hudan qaceelloo qalbiiti. Kan biroo immoo rahmata. Rahmata. Isa kana harkannaan asin agarree rahmata asumattuu bakka hamtuun ooltu, bakka jalloon ooltu, nama jalaa jallaa jiran deemtu asumattuu jira. Rahmata. Wa bushraa gammachiisa ammaas lil muslimiin warra ajaja Rabbii jala bulfamuufis gammachiisaadha. Ee jannataan gammachiisa. Nama ajaja Rabbii jala bulchamee Rabbii ajaja Rabbii jala harkifate. Ajaja Rabbii jala shorroqee maal jaan jannataan gammachiisaa jechuudha. Inna Allaha Rabbii ya'muru ni ajaja bil adli wal qixxummatti ajajaaya wal qixxummaa wal qixxummaa wal qixxummatti ajaja Rabbii wal qixxummaa murtii godhuu keessatti daanyummaa keessatti araaruu fi araarsuu keessatti sokkituu fi sokkaa walii galchuu keessatti gartee maaltu ajaja Rabbiin wal qixxummatti ajaja wal qixxummaa akka namni gizee dubbii nama jidduu laale ija takkan qabatu akka namni gizee waa laalu haqa laalu maallaqa kan laalu hayni keenyuti hayni eenyuuf galuu qaba baaxil eenyuuf galuu qaba akkasuma Rabbi wanni ajajee وإذا قلتم فاعدلوا وإذا قلتم eegaa dubbachuun isinirraa oolanii haquma dubbadhaa haquma dubbadhaa maali haqa dubbachuu Rabbi ajaje inna Allaha Rabbi ya'muru ni ajaje bil'adli wal qixxummaa irratti ajaje wal qixxummaa wal qixxummaa wal ihsaani tola namatti oolutti ajajaa tola ooltummatti ajaja tola ooltummaa tola ooltummaa inna Allaha ja'ala al-ihsaana fi kulli shay Rabbiin tola ooltummaa waan cufa keessatti godheera hatta fi zabhi hatta fi zabhi hatta fi zabhi waan cufa keessatti tola ooltummaa godheeti hatta qaliisa keessatti illee osoo hin qaliin neefkaa san bishaan obaasiyaa qaluu deemtaa haa dhugu bishaan osoo hin qalin citaa nyaachisiyaa ablee isa duratti hin qaliniya ablee irraa dhoysiya tola moo tolaa miti tolaa hattaa raaree qabsoo namticha qawwee qabu namtichuma meeshaa qabu waraana isa san malee muka ganda tokko akka murre gidaara ganda tokko akka hin cabsine namicha moloksee taa'ee Rabbi abbadu hin ajjeesinaa sheeticha masjida keessa jiru qeesicha hin ajjeesinaa gidaara mana bataskaanaa hin cabsinaa kana yaa gidaara eenyu jennaan namichumaa isinii lolu san qofa ajjeesaa sanuu ajjeesaa ajjechaasaa tolchaaya akkamitti funyaan hin murinaa gurrarraa murinaa hin fokkisinaa hoguma takka gaw godhaarraa ajjeesaa yoo inni kan isin rakkoo isin irra filtee yookaan ni qabda jettee ni boojite qabdee kaambii fidde carraan duraa kana yoo immoo inni hamaa kan qabamu ta'e ni ajjeefta ajjechaa kan tolchitee ajjeefta hoggu takka lubbuu biraa hoggu takkatti ajjeefta funyaan irraa murtu gurra irraa murtu ihsaanan ihsaanan godhu ihsaanan ashabbaariin hundaan akkana karaaree qabsootti gidaara hin cabsine ha bakka namni aare gidaaraa miti magaalaa biyyatti kaayan garuu immoo muka cabsuun dhorka shari'aa muka biyya sanii gidaara biyya sanii dullachiin ajjeesinaa dhalaan ajjeesinaa daa'ima xiqqaan ajjeesinaa namicha moloksee ibaadaa godhu beete kiristaana taa'e keessa gurneer hin tuqinaa gartee namtichuma akka keessanii huccuu waraanaa qaba isa san qofa ajjeesaa isaa hojii ajjeeftan fokkistanii ajjeesinaa gartee tola eenyu akkana ajaja islaama qofa qaba Rabbi qofa akkana ajaja hin jiru wanni namni akkana hin jiru takka lolli arraa lolli arraa lolli dur raaree qabsoo wal geeffatan arra lolli magaalaa diiguu ta'e arra. Dur bar namni gizee wal lolu gaara wal geeffatee gaara kana keessa wal a'ariyee wal a'ariyee tokko gaara san keessa dhumee tokko moonee jee magaalaa dhume. Amma lolli lola sodaataadha. Lolli amma baranaa cufti boqolu cufti sodaataadha. Dhiirti raaree wal geessu hin jirtu. Namuu amma goojjoo sirra diiga bakka mataa yoo taa'ee goojjoo sirra diiga. Gidaara sirra diiga. Ijoollee dhuma, dhalaa dhuma. Akkasuma akkasuma. Lola sodaataa barteet. Lola sodaataa ka lolu ka biroo ka dhumu ka biroo. Ijoollee dhumarraan kana. Eenyu dhumu? Ka dhumu ijoollee. Manni gizee mana inni keessa mana ijoollee fi dhalaa keessa ta'a. Dhiirtii mana keessa warra dhiirtii gabbaateeti na arra manuma wal irra du'u maara irra du'u lola sodaataa jirenyillee nama bara sodaataallee jireenya ta'e maal jennaan halala ta'ee si qabu amma jireenya addan beektu bara jireenyaa sodaataa addan beekamu. Dur bar raaree qabsoo beekta amma qabsoo beekta biiroo teesseetuma istuudiyoo keessa teessee asuma gallattudha. Jeenummaa nama dubbisa dhiirummaa mudu akkas taate akkasi Rabbiin ihsaana godhe ihsaana. ويأمر ما يأجي ربي إن الله يأمر بالعدل ربي والقطمة أجل Walqixxummaa amma aalamiin dhabee kana walqixxummaa addunyaa walqixxummaa kana dhabdee bara Rabbitti immoo walqixxummatti ajaja. Wal ihsaanii tola ooltummatti ajaja Rabbiin tola ooltummaa qincee namaa kannu salliixa namaa kannu irdaataa namaa kannu miskiina gargaaruu arjummaa tola ooltummatti ajaja Rabbiin osoo nama addan baafu osoo sanyiin naman qoodne beelawaa fi rakkataa tola ooltummatti oolu. Wa iitaa'i kannutti ajaja Rabbi zil qurbaa firaaf haqa isaa kannutti ajaja. Fira haqa isa qaba? Firri haqa isa qaba? Fiqii haqaarraa haqa firummaa si qaba. Haqa si qaba firri dirqama yoo inni rakkate nyaachisuun dirqama isa gargaaru fira maxxanfachutti ajaja Rabbiin. Wa iitaa'i kannuu zil qurbaa firaaf haqa isaa kannuu haqa inni si qabu qabeenya kan qabu waan adda addaa goota kanatti ajajaa Rabbiin. Wa yanhaa ni dhoorka Rabbiin mas anil fahshaa waan fokkottuu harkaa dhageetiin tolle sanirraa nama dhorkaaya waan fokkottuu zinaa shirkii fa'a waan fokkottuu. Wal munkarii ammallee badii irraa nama dhorkaaya munkara. Wanni fokkottuun munkarri hin agarree wayanaa anil munkar fahshaa waan fokkottuu harkaan ta'e dhageetiin tolle san maali zinaa fa'a shirkii liwaaxa fa'a waan fokkottuu irraa nama dhorka. Wal munkari badii irraa nama dhorka badii. Wal baghyi ammallee namatti roorrisuudhaa nama dhorkaa roorroo irraa nama dhorka Rabbi. Roorroo. Ajma'u aayatin fil Qur'aani jedhama. Aayata kana keessa aayata waan hedduu walitti qabatte yaani. Khayrii irraa fiinxaa fiinxaa ol qabatti. Addunyaa maa qabdi waan sadeen kadhatte khayrii irraa. Adaalaa adaalaa takka jirti. Adaalaa addunyaa maa qabdi amma adaalaa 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 wal qixxoomina. Kalamadaa tola ooltummaa. San booda fira maxxanfachuu. Isemma khayrii irraa xarafa irraa xarafa walitti qabate moo qaban? Sharrii irraa immoo sharrii irraa ta irraa hamtuu walii qabdee irraa nama dhoowwite. Sharrii irraa tan qofa irraa hamtuu san fahshaa. Fahshaa jechuun waan fitraan hin feene fitraan uumamni illee hin fedhu uumamni amma kaafirri illee hin fedhu waan sana mujrimni illee ni jaalate hin fedhu. Islaamummaa ta'uu miti fitraa uumaan hin fedhu. Amma liwaaxummaa ni fedha. Liwaaxummaa ni fedhu jira. Kiristaanii biyya keenyaa illee ni jibbi waan sana. Maal jennaan fixraatu hin feetu. Fixa. Fixraan amma dhiiraa fi dhiira geessu hin jaa. Ni balfi jedhan, ni balfi. Ni qoorrifatti uumaan fahshaa jedhan. Waan uumatti namni jibbu fahshaa jedhan. Munkara jechuun immoo waan namni guyyaa keessaa baratee jedhame barshoo dhuguu, zinaa godhuu, waa hatuu, waa saamuu hin jiru munkara. Wal barri roorroo nama zallamu'a kanarraa dhorkee Rabbi. Ajma'u aayatiin fil Qur'aan jedhama. Aayata tokkicha khayrii xarafarraa xarafa walitti qabatu. Itti nama ajaju. Hamtuu xarafarraa xarafa walitti qabdee irraa nama dhorkite aayata kana. Aayata kana. Uqbaa ibn Abi Mu'ayt bar amanuu ga'e aayata kana gizee barbade. Xiqqoo malee amanuu ga'e. Hayyuudhaan ni beeka. Abadan kalaama namaa ta'uu. Namni akkanatti akkana jechuun hin danda'u ilmi namaa. Khayrii xarafarraa xarafa wal qabee itti nama ajaju, sharrii xarafarraa xarafa wal qabee irraa nama dhorkuu danda'u jee namni. Danda'u. Qur'aana Rabbiiti jee nama. Akkasii hayyuu wal jaarsisa. Xiqqoo amanuudhaaf xiqqoo hafeef. Ya'izukum isin gorsa Rabbiin gorsa akkana fakkaatu kana. Akka amma akka amma dubbatameera. Kanaan isin gorsa Rabbii la'allakum akka tazakkaruuna gorfamtaniif. Akka gorfamtaniif. Iyya. Wa awfuu bi ahdillah guutaa ahaddii Rabbii guutaa idaa ahadtum hogguu hin agaree nama ahaddii seentan. Ahaddiin ta Rabbiiti. Namaa san jirtu miti isin. Ta nama Rabbiiti. Ta namaa ta Rabbii ta si bira jirtu jedhanii. Ta namaa ta Rabbii ta si bira jirtu. Ahaddii namaa guutaa hogguu namaa seentan. Walaa tanqudul aymaan. Ahaddii hin diiginaa. Ba'da eega ahaddiin san tawkiidihaa jabeefamte booda eega jabeefamte. Maaliif? Maqaa Rabbiitiin jabeeffamte. Wallaahi wallaahi siin eega afadheetiin si eega. Wallaahi siif hin deebisa. Baatii takka baatii maqaa Rabbiin si deebisa. Amma ahaddii maaliin jabeeffamte amma? Maaliin jabeeffamte? Maqaa Rabbiitiin jabeessee jira. Namichi ahaddi ee ahaddi ahaddi Rabbiiti ee ahaddi dhugaa keeti wallaahi ni erga si amana si amana jabeessitee moo jabeessite jabeessite jechuudha eega jabeessite hin diiginaa yaa eega jabeessite maqaa Rabbiiti ba'ada tawkiid ahaddiin kophaa si ahaddi ba'ada tawkiidihaa eega jabeessitan booda wallaahi Sawwaan Islaamaa na harkadhu abshir eega jettan eega akkanaa maqaa Rabbiitiin jabeessitan hin diiginaa hin diiginaa. Walaa tanqudul aymaana ahaddii hin diiginaa ba'ada eega tawkiidihaa jabeessitan booda wallaahi jettanii. Waqad ja'altumullaaha eega Rabbii gootan alaykum sirratti kafiilan eega Rabbi ragaa sirra gootan wallaahi jettanii Rabbi eega ragaa sirra gootan hin diiginaa wallaahi Rabbiin na harka jimaadhu sirra ragaa gootan eega Rabbi ragaa sirra gootan hin diiginaa. Kana jechuun bar Rabbii xiqqeessuu jechuudha moota eega isarra kan raggoote. Namtichi bar wallaahi keessan si amanee keessa kannee bar. Akkasuma akkasuma. Waqad haala ja'altumullaha Rabbii alaykum firra gootanii kafiilan ragaa firra gootanii hin diiginaa. Eega Rabbi ragaa firra gootan. Inna Allaha Rabbii ya'lamu ni beeka. Maa tafa'aluun waan isin dalaydan ni beeka. Hogguma ahaddii seentan san waan deemtaniif ni beeka Rabbiin. Ee hangumaan harkaa baasuu tiya. Hangumaa naa farramuu tiya. Gizee naa farrame anumaa beeka. Gizee inni naa farrame anumaa beeka. Firmaan ahaddiidhaa wiliin ahaddi. Makiinaa irraa bituun wiliidha. Mana wiliidhaan walirraa bituun ahaddi maadii. Ahaddii tana keessa waan dalaguu deemtan ni beekaa Rabbiin? Ni beeka. Achumaan wilii tana cirtanii, wilii manarraa dacheerraa dhabamsiiftanii, nagarre wayitti hin gurguru. Hajam jiru? Ka firmaa san dhabamsiisu hin jiru. Inna Allaha Rabbiin ya'lamu ni beeka. Maa taf'aluuna waan isin dalaydan ni beeka. Eega ahdii seentan booda waan godhuu deemtan kaa. Diiguu niyattaniis, horii namaa san nyaachuu niyattaniis, galchuu niyattaniis nima beekaa Rabbiin waan deemtaniif. Wiliin ahaddiidha, firmaan ahaddiidha. Akkasuma akkasuma. Walaa takuunuu hin ta'inaa kallatii yaa jamaata mu'minaa akka namtittii naqadat diide ghazlahaa hin agarree haaja isiidhaa kan foote diide haaja foote san diide min ba'di quwwatin eega jabaate booda diide. Ankaasan diiginsa diige san akka namtittii sanii hin ta'inaa yaa. Eega wallah abshir jette booda deebitanii waan nama jalaa laga dhaqun maal jechuudha? Akka namtittii sanii hin ta'inaa. Namtittii takkaa jira imra'atun hamqaa jedhanii Makka keessa haada kana dhawaa oolti ganama. Algee footee footee haga kana dhoyti. Dhoytee hanga za'aa duraa hogguu dhoyte za'aa booda haada akkasi dhoytee jabaate san za'aa gama boodaa ni diigdi ammas. Tirfiin maal? Tirfiin gizee dhoytus humna sii fixxi. Akkasim deebitee gizee haada dhoyte san diidoo Wanni san wanni isiin jeete san bilaash ta'e lafatti hafe. Wagga meeqa kasaarte moo? Wagga 2 kasaarte. Akka namtittii san hin ta'inaa. Namtittii haada gaaza'aa dura gama duraa jabeessitee footee silaa gurgurachuu qabdu magaalaa dhaqxee deemtee diigee san tirfii maal akka nama guyyaa guddaa. Akka namtittii san hin ta'in. Laa takuunuu hin ta'ina ahaddii diiguu keessatti. Kallatii akka namtichi naqadat diige ghazlahaa haaja isiidhaa kan foote haaja isiidhaa ka dhawaa oolte yoo kan foote san diige min ba'di quwwatin eega jabaate booda mara eega jabaate booda wa hin hidhuu eega beekte eega jabaate booda diige ankaasan diiginsa diige akka namtichi isanii hin ta'inaa yaa. Ahdii diiguu keessatti. Tattakizuuna godhachuudhaan aymaanakum ahaddii teessan godhachuudhaan dakhalan jidduu teessanitti tattakizuuna godhachuudhaaf jecha aymaanakum ahaddii teessan dakhalan ta itti wal gantan godhuudhaaf jecha baynakum gidduu teessanitti ta itti wal gantan godhachuudhaaf jecha an takuuna waan taateef jecha ummatun ummanni tokko hiya arbaa guddaa waan ta'e jecha min ummati ummata tokkorra guddaa waan ta'e jecha gidduu teessanitti itti wal ganuudhaaf ahaddii akkana hin godhinaa. Ummanni tokko ummata tokkorra guddaa ta'uudhaaf. Dur Arabni dur ummanni tokko hogguu naannoo Arabaa san dhufe gosti xixiqqoon tun akka hin roorrifamneef gosti xixiqqoon tun gosa sanii gosa galti. Gosa guddoodhatti gosa galti. Akka roorrifamneef haa. Namni gosa guddootti gosa gale gosa sanii jecha roorroon irraa dhaabbatte haa. Tanaafi gosa guddoodhatti gosa galan. Ahaddii seenanii haa. Nuti isinirraayi wal lakkaawanna, dhiiga waliin kafalla, gumaa waliin barbaanna jedhaniitti haa gosa tokkotti gosa galan jechuudha. Gosa sanirra guddoo gizee argan tana diiganiiti tana galan. Duuba maal taate? Ahaddiin maal taate? Ahaddiin ta itti wal galan taate jedhama. Ahaddiin ta itti wal galan taate. Malee ahaddiin guutuu hin taane. Amma gosa sana galaniiti gosa sana jalatti mataa qabatanii jiraatan. Roorroon irraa dhaabbatte amma akkasii gosa sanirra guddoo guddaa arganiif tana ahaddii itti diiganiiti gosa biroo galan. Hogguu san ahaddiin maal taate? Ahaddiin ta ittiin wal galan taate kaa. Ahaddii ta ittiin wal galan, ta karaa itti dabran, Xaalaa zamran hin godhachuudhaaf hin godhatinaaya. Tattakizuuna godhachuudhaaf jecha aymaanakum ahaddii keessan dakhalan tatti wal gantan baynakum jidduu keessanitti itti wal gantan godhachuudhaaf jecha ahaddii seeninaaya. Ta itti wal gantan godhachuudhaaf jecha an takuunaa tahuudhaaf jecha ummatun ummanni tokko hiya isiin arbaa guddoo tahuudhaaf jecha min ummatin ummata tokkorra guddoo tahuudhaaf jecha ta itti wal gantan hin godhatinaaya. Ummanni tokko ummata tokkorra guddaa tahuudhaaf jecha womoo ummanni tokko ummata tokkorra guddaa ta'e jecha xiqqaa kana dhiiftee guddaa gosa godhatu jechuudha. Osoo ahaddiin xiqqaadhaa sirra jirtu jechuudha. Hogguu san ahaddiin maal taate? Ittiin wal ganan taate jechuudha. Akkanan godhinaa ahaddii akkanan godhinaa. Gaararraa gaararraa hogguu kun dhufees kana fakkaatee kanaa wajji jiraata. Hogguu kanarra guddaa dhufees kana darsa jalaa guuratee kana gosa galu. Hogguu kanarra guddaa dhufee hoo kana dhiisee kana gosa godhu. Maal akkana jechuun munaafiqummaadha. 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 Ablee lama, ablee sadii nyaachuun. Maree ablee sadii nama jiraa warra ammallee. Zamana dubbiin gamana dhufte qilleensi gamana ka'e an gosa tanaa ja'a. Gamana qilleensi gamana bubbise an gosa tanaa ja'a. Jara kanaa wajji ablee baafatee nyaata. Hogguu qilleensii gama gosa kaanii bubbisee ganda kaan dhaqee ammaas gosa tanaaya. Achii namichi kun kabara dheengaddaa an gosa maarree jee lakkaawatee achi re'ee lama nyaatee ee arraas kun asi gosa biroo yaammatee re'ee lama nyaate jedhe. Ahaddii gosa sanii diige. Maal sanis gaa itti dabre jechuun karaa itti dabre haa. Karaa itti dabre nyaatee ilma ammaas gamana jira jechuudha. Warra ablee lamaa warra ablee shanii jira mee zamana isa fulqiyyee ayyaan laallattuu. Beeku inni gosaa hin beeku gosaa hin beeku jechuudha. Akkanan tahinaaya karaan dabruudhaaf ahaddii hin seeninaa. Nama tokko nagarree ahaddii seentaniif ahaddii san guutaaf. Ilaa hanga xumuraa wajji jiraadhaa. Akkas. Innamaa yabluukum Allah Rabbiin isin mokkoraaya bihi ahaddii tanaan isin mokkoraa jiraaya. Ahaddii namaa seentan. Xullub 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 hin fakkaatu hin beeku hin barbaadu. Innamaa yanhaakumullah innamaa yabluukumullahu Rabbiin isin mokkoraa jira bihi ahaddii tanaan isin mokkoraa jira. Mee ahaddii jara kana xiqqaa je'ee jara kana jala isin sabbara. Yoo Rabbiin xiqquma kana barakaa godhe hoo Nama danda'a. Gosa meeqaa jira xixiqqoo ha gosti gurguddoon jirtu immoo rizqii fi dachii isaanii qaba. Xixiqquma kana keessa barakaa godhe Rabbi ka irra guddaa osoo jiru. Maaliif beekaa kanuma keessa yoo barakaa jiru? Hin beektu gahee xullub xullub jechuun gaarii miti. Innamaa yabluukumullahu bihi Rabbiin bar isin mokkoraa jira bihi ahaddii tanaan isin mokkora ahaddii namaa seenta. Namilleen qalbii si caawaa akkasin namilleen si jibba Rabbi qofaan Rabbi si. Namichi ahaddii diigu kun guyyaa qiyaamaa ni dhufa jedha baandiraa haazihii gaadiratu fulaan haazihii gaadiratu fulaan baandiraan dhufa jedha nama keessaa baandira qaba baandiraan dhufa jedha. Tuni nagarree ahaddii abalu diige tun ahaddii abalu diige tun ahaddii abalu diige tun ahaddii abalu diige baandiraan deema jedha. Ka ahaddii shan diige baandiraa shaniin deema. Tanaa abaluttiin diige tanaa abaluttiin diige taba ahaddii 10 diige baandiraa 10n deema guyyaa qiyaamaa. Haazihii gaadiratu fulaan haazihii gaadiratu fulaan baandiraa dhufa baandiraa itti kanallah baandiraa alaballabaa kasa dhufa qaamni nama keessaa baandiraan deema kun nama keessaa isa kan laalan haaddii nyaatu san haaddii diigu san kunoo baandiraan deema nama keessa. Rabbiitti isin mokkoruu fi haaddii tanaan waliyubayyinanna lakum isiniif ifa galchuuf yawmal qiyaamaa guyyaa qiyaamaa isiniif ifa galchuuf. Bimaa kuntum fiihi takhtalifuun, waan isin keessa wal dhabdan kana isiniif ifa gochuufi Rabbiin guyyaa qiyaamaa haadhihi baatila haadhina waliyubayyina lakum ijee fidee Rabbiin waliyubayyinanna lakum isiniif ifa gochuuf guyyaa qiyaamaa maa kuntum fiihi waan isin keessatti mukhtalifuna takhtalifuuna wal dhabdan isin ifa gochuufi. Akkamitti gochuu? Noraa baandiraa fidee dhufa. Haadhi gaadiratu fulaan, haadhi gaadiratu fulaan. Akkasitti isin ifa gochuufi Rabbiin. Walaw shaa Allah osoo fedhe Rabbiin laja'alakum isin godha. Ummatan waahida diin tokko irratti isin godha. Namni qophii takka akka qabu qophii takka. Qophii salaataa, qophii soomanaa, qophii zikrii, qophii Qophii haa istighfaaraa namni qophii takka akka qabu godhee isin uumuu ni danda'a. Amma addunyaa tana namni qophii takka qaba. Qophii takka hin qabu. Qophii takka qaba. Tokko ol salaata, tokko gad salaata, tokko gamas salaata, tokko dhiiraa dhalaa wal keessa salaata. Akkasii diin hedduu jira addunyaa kana. Yoo fedhe immoo diin tokko irratti isin godheetiin qophii takka akka qabdaatu hojii godhaa. Qophii takka isti'daada godhe. Namuu qophii isaa salaata. Namni qophii isaa soomana. Namni qophii isaa Rabbi jaalachiisu. Yoon fedhe akkana isin godhee isin uumuun hin danda'aya. Walaakin immoo yudillu man yashaa'u ka fedhe jallisaa Rabbiin. Wa yahdii ni qajeelcha man yashaa'u ka fedhe qajeelchaaya. Maaliif? Maaliif? Ikhtiyaaratti ikhtiyaara namaa kenna jechuudha. Ifii cufa qajeelchuun sana sababa hin qabdu. Ifii cufa qajeelchuun sababa hin qabdu. Isaa harqoota si kaayuu geessu fide sababa maal fide dura? Akkasuma akkasuma. Laakiin ikhtiyaara si kenna. Ikhtiyaara keetiin masgida dhuftee ikhtiyaara keetiin dachaatuu dhayite. Akkasuma akkasuma. Masgida ikhtiyaara keetiin dhufte. Kanaaf qabxii si qabamte. Kanaafuu walaakin Rabbiin hin feene cufa namaa diin tokko irra godhuu hin feene. Ikhtiyaara namaa kennuu fedhe filmaata mirga bilisummaadha kennuu fedhe. Kana keessatti yudillu ni jallisa man yashaa'u nama fedhe jallisa jechuudha. Maal ka jallina fedhu ka filmaanni isaa jallina fedhu. Wayahdii ni qajeelcha man yashaa'u ka fedhe qajeelcha ka filmaanni isaa qajeelloo fedhu. Walatus'alunna gaafatamuuf jiraattan ka gaafatamtaniifu ni gaafatamtanii kam ni gaafatamtanii kam ammaa kuntum ta'amaluun waan dalagaa turtanirraa gaafatamtanii gaafatamuu keessan hin oolu wallaahi ni gaafatamtan jechuudha tokkoo keessa walatus'alunna ka gaafatamtaniifu ni gaafatamtanii kam ni gaafatamtanii kam ammaa kuntum ta'amaluun waan hin agarree dalagaa turtan addunyaa dalagaa turtan xiqqoo guddoo si khayrii fi sharrii siidhaa ka gaafatamtaniifu ni gaafatamtanii kam wallaahi ni gaafatamtanii ala Walaa tattakhiduu tuma jedhe hajjiin tanuma jedhu. Walaa tattakhiduu hin godhatinaa aymaanakum ahaddii keessan dakhalan katti wal gantan beeynakum jidduu keessanii itti wal gantan hin godhatinaa. Ahaddiin tawaa itti gantan tawaa itti faxartan Ablee ablee hin godhatinaa. Viizaa kaardii hin godhatinaa. Viizaa kaardii beektaa? Itti maqaa maallaqa si harnaa. Namni keenya wallaahi jette. Sima nama wallaahi wabillaahi watallaahi jette. Allah. Ahaddii kas hin godhinaa. Ta ittiin wal gantan. Viizaa kaardii hin godhatinaa. Viizaa kaardii. Viizaa kaardii. Hin godhatinaa. Fatazilla ni mucucaatti, qadamu miilli keessan ni mucucaata, ba'da subuutihaa eega inni islaamummaa irratti isinii sabate miilli keessan isin mucucaata. Laakiin kun waa ganaa gizee dhufte, waa ganaa gizee dhufte irrachaa jirtu imaan irratti imaanni sirra irratti sodaa rabbii sirra irratti booda maal jetta qulla isaa irrattis. Fuula isaa taa'e. Kanaafuu ahadii ta'e gidduu keessatti waliin gantan hin godhatinaaya. Booda fatazilla. وجفت الظل من فجأتي قدم فرقي بعد ثبوتها إيجا إسلام ما رد الثبت فرقي حيث من جاتها hirpi keessan mucucaachuu eegalaaya. Atummaanuu booda if dhabdu. Imaanni kee isa kutee osuma waan namaa nyaattu, osuma ahaddii nama diigdu, osuma nama gantuutii booda atummaan maal taata? Zeeroo taataa, hirphis mucucaatee. Nama waa godhu hin jirtu beekee fi dhufu waa godhu jirtu. Namni badii dalagu bar, namni jallina dalagu bar, namni nama kadda'u, namni nama zallatu, nama san inni ni beeku, if miidhu jira dura. If ajjeesu jira jechuudha. Diin kee ajjeesu jirti. Ogguma nama gamtu san diin kee ajjeesu jirta laa. Akka itti diin ajjeesu fatazilla qadamun ba'da subuutiha. Hirphi keessan ni mucucaataa eegaa diin irratti sabataa fi diin irra iftaa ture hirphi isin mucucaati. Atuu bakka jiru irraayi sossootee jirta. Atuu bakka jiru hin jirtu jechuudha. Booda isuma jettuuti keessaa baate islaamummaa. Taakka. Watazuuqu suu'a, ni dhandhamtan, hamtuu irra dhandhamtan. Bimaa sadattum, sababaa dachaaftanii jecha nama an sabiilillah, karaa Rabbii irraa nama dachaaftanii jecha hamtuu dhandhamtanii. Akkami nama karaa Rabbii jecha namni hogguma ati amaanaa nyaatu isa gantu hogguu si arkee islaamni eega akkana ta'e an islaamummaa funyaaniin na haa baasuu jedha. Abadan islaam. Inni islaam maal ሰውዬው መሐመድ ገንዘቤን በላ መሐመድ እሱ ራሱ ኧረ እስላሙማ ኧረ inni nama jechaasa miti irraa siin nama jechaasa ganiinsa kee gisee argan, hattummaa kee gisee argan, ahaddii nyaattu gisee argan, kakattee maqaa rabbii nyaattu gisee arganii achumatti na raaftu islaamu. Tokko kiyyee yaada, faranjiidha kiyyee yaada. Bagumaan osoon islaaman arkin islaamummaa dubbisee amanee yaada. Amala islaamaa kana sila arge eenyu islaama? Amala islaamaa sila arge eenyu islaama? Bagumaan osoon amala islaamaa arkin islaamummaa arkee dubbisee amanee bar. Bagumaan hin arginu islaamummaa arkee tokko akka islaamummaa irraa bar miti nama dhorku jira bar. Miti nama jechaa jira. Watazuuqu su'a, hamtuu dhandhamtanii mala. Bimaa sadattum, sababaa dachaaftaniif nama an sabiilillaahi, karaa Rabbii irraa nama dachaaftaniif hamtuu dhandhamtanii yaada. Rabbii qixaaxa isin dhandhamsiisa. Sababaa nama dachaaftanii. Namni kamiif dachaa? Hogguu ati ahaddii nyaattee dachaa. Hogguu ati ahaddii diidee dachaa. Eega diinni islaamaa akkana ta'e hin fedhuu jaa. Yaada kee jijjiiree jaa. Walakum, isiniif azaabun, qixaaxaat jira aakhirattis ka addunyaa isin dhandhamsiisan malee, ka addunyaa sababaa ahaddii nyaattanii ahaddii gantanii isin dhandhamsiisan maleedha, aakhirattis azaabun aziim, qixaaxa guddaa isinii jira. Kana jechuun namtichi ahaddii diigu kun asumattuu ni qixaaxama ee. Meeqaa horii namaa baras faceen, meeqaa qaamni qomaata, meeqaa qaamni wani itti maa wani itti facaatu. Laa hayni kiyya irraan bee jaa, hayni kiyya kiyya irraa biqile jaa, horii namaa aluma qaba taa'e. Dhadhamsiise, asuma rabbiin dhadhamsiise. Ijraa bara. Amma azaaba lama kaaya moo tokko kaaya? Watazuuqu su'a bimaa sadattum an sabiilillah. Ka addunyaatiin kun. Walakum, isiniif azaabun aziim, qixaaxa guddaa jira akhiratti immoo. Namichi ahaddii diigu kun asumatti ni azaabama jechuudha. Ahaddii diigee waan nama nyaatu kun, ahaddii diigee nama achi barburu kun asumatti ni qixaaxama jechuudha. Meeqa qomaa qabu? Meeqa bajjaa? Akkasii godha rabbiin jechuudha. Asumattuu seena. Tokko bar maal islaamoonnee hin jeen wanni kanatti koonera kanatti maal islaamoonnee egaa namtichi maallaqa qabdu tokko argate. Yoo waan salaanne hin jeen ijoolleen bira na geessitee da'awaatti gootee ijoolleen san booda sheeka keessa turne jedhanii dhugaadhaa jeen islaamee garuu immoo jee ani islaamummaan islaamoo jee islaamummaa akka soddaalee xiyyaa kanaa jee soddaalee. Jaartii tiyya obboleessiidha islaamummaa akkasiin islaamee jeen salaatan isaan anis tanuma salaatan qabdanii islaamee jeen. Isarraa bartee na kijiba kana. Isaanumarraa barte. Kharaja isaanumarraa barte. Akkasittiin deebisaa naa deebisteen jeen sirri deebisaa naa deebisteen jeen. Naan deebisne irraa. Firaa hin dhorkine. Firaa hin dhorkine. Wala sheekha masjida hin balaaleffadhu jeen salaataas hin jibbuu jeen. Garuu jee islaamummaan lama naan jee lama. Lamaa jira ani lameen keessaa ta soddaa kiyya kana ganda soddaa kiyya soddaalee kiyya ani islaamummaan kiyya tanaa jedhanii islaame ta ganda soddaa kiyya hin salaatu gandi soddaa kiyya hin salaatan jedhe. Amma eenyututu amantii kana nama galchaase? Kijibni keenyaa fi faradaan keenyaa fi hojiin teenya nama biroo islaamummaa dhorkitee jechuudha. Argama walaa tashtaruu hin jijjiiratinaa bi'ahadillah ahaddii rabbiitiin hin jijjiiratina hin jijjiiratinaa samanan qaliilaa gatii xiqqoo kanaan hin jijjiiratinaa gatii addunyaan gatii xiqqoo waan dhumu waan jibiru waan xiqqoo gatii xiqqoo tana gatii xiqqoo tanaan ahaddii rabbii hin jijjiiratinaa maqaan rabbii safataadha maqaan rabbii safataadha. Walaa tashtaruu hin jijjiiratinaa bi'ahdillaah ahdii Rabbiitiin hin jijjiirinaa thamanan gatii qaliilaa xiqqoo tana gatii xiqqoo addunyaa tana tanaan ahdii hin jijjiirinaaya innamaa indallaahi sawaaba Rabbi bira isinii jiruututu khayrun lakum isinii caalaaya. Gatii addunyaa fudhattan sanirra. Ahaddii diigtanii gatii addunyaa fudhattan sanirra ahaddii san jabeessitanii sawaaba Rabbi biraa argattan saniitu irra isinii caalaaya. In kuntum yoo dhugumattuu taatan ta'lamuuna nama waa beeku taatan. Ahaddii san jabeessanii sawaaba Rabbi biraa argachuu isinii caalaaya. Maa indakum yanfaduu wanni isin bira jiru ni dhumaaya. Hangam fedhe guddatus fooqii ta'us xayyaara ta'us baankii ta'us wanni isin bira jiru ni dhumaaya. Wamaa indallaahi wanni Rabbi bira jiru immoo waaqin hafaadha. Hafaadha. Dura tan filatte tan filachuu qabda. Wanni rabbi wanni namaa bira jiru ati immoo ahaddii rabbi gurgurteeti duniyaa fudhattee hidhumtu waan nuti duniyaa sana. Laakiin ahaddii rabbi yoo jabeessite rabbi bira sababa kaayatte inni san sumaaf teesse sumaaf teesse. Maa indakum yanfadu wanni isin bira jiru ni dhumaaya ni dhuma addunyaan ni dhumti. Ni dhumti. Wamaa inda Allaahi wanni Rabbi bira jiru immoo baaqin hafaadha. Hafa. Hafaadha. Walanajziyanna allaziina ka galatoomsinuufu allaziina sabaruu warra nagarree ahaddii guutuu irratti ciniinan. Warra nagarree Ahaddii guutuu irratti obse. Ka galatoomsinuufuu ni galatoomsina akkam ajrahum mindaa isaanii bi'ahsani maa kaanuu ya'maluun irra caalaa waan isaan dalaganiin galatoomsina irra caalaa. Maal irra caalaan? Salaata, sooman. Wanni irra caalaan jedhan kanaan addunyaatti amaanaa jabeessuu, dhugaa dubbachuu irra caalaa. Kana qofaan galatoomsinaa. Hamtuu isaanii immoo Hamtuu isaanii dhiifama godhaaf jechuudha. Yoo hamtuu dhiifama godhe maal qofaan galatamsa? Kheyrii qofaan galatamsa. Bi ahsan irra caalaa waan isaan godhan. Walanajziyanna ha galatomsinuufu ni galatomsina akkam allaziina sabaru warra ciniinate waan lubbuun hin feene irratti ciniinate. Abdii namaa guutuu irra ciniinnate. Ajrahum mindaa isaanii ni galatoomsina akkam bi ahsani irra caalaa maa kaanuu ya'maluun isaan addunyaa irratti dalaganiin galatoomsina. Man amila saalihan namni toltuu dalage min zakarin dhiira tahuus o unsaa dhalaa tahus toltuma ka dalage toltuma ka dalage sharxiin toltuu dalaguudha wahuwa haala inni mu'minu iimaana qabu sharxiin kana qaba yookaan toltuu sirraan qeebalamti. Toltuun sharxii isiidhaa maa jechuudha? Toltuun sharxii isiidhaa wahuwa mu'minun, haala iimaana qabuun namni toltuu dalagee, falanuhiyyannahu, ka isa jiraachifnuufu ni jiraachifna. Akkam? Hayaatan xayyibaa, jiruu gaarii jiraachifnaa, jiruu iimaana qabu, jiruu tasgabbii, nagaya, ibaadaa qabdu, jiruu tana jiraachifnaa. Walanajziyannahum, ka galatoomsinuufu akhirattis ni galatoomsina. Akkam? Akhirattis ajrahum, mindaa isaanii, bi ahsani maa kaanu ya'maluun, irra caalaa waan isaan dalaganiin galatoomsina. Gartee amma namni toltuu dalagu addunyattuu ni jajjabeeffama jechuudha. Maal jajjabeessa? Hayaatan tayyiba, jiruu gaarii, tasgabbooytuu, jiruu xiqqoo nyaattu itti gammaddu, xiqqoo itti amanfattu, raahaatti gootu. Mee namni ibaadaa hin qabne ilaala. Guddoodhaaf guddoo osoo qabuuti bololee jiraata. Guddoo osoo qabu gaastirii qabe, damgiffiin itti ka'e, sukkarri qabe. Maal ta'a? Hayaatan xayyibaan qabu. Hayi toltu hin dalagu, khayrii hin dalagu, maallaqa kiyyaan naa beeka jeeti hayaatan xayyibaa san irraa argata. Laakiin hayaatan xayyibaa kan inni argata. Takkaa Qur'aanni man amila saalihan, namni toltuu dalage, takkaa toltuu dura fidee hin beeku Qur'aanni aayata kana malee. Toltuu boodarra fide duraan. Walladiina aamanu wa amilu saalihaat jedha malee. Amananii iimaana qabaatanii toltuu dalagan jedha. Malee toltu dura ati dubbate aada tokkicha duraan bara kijoo والذين آمنوا وعملوا الصالحات، والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات. قرآن آمنوا سنجيت وعملوا الصالحات، آية كان امو ما جربوا صالحات، دلقا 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 dalaga jala fide. Maal inni deemu dalagaa keessatti dhiiraa fi dhiirtii wal qixaa tana himuu deemamu. Man amila, namni dalage, saalihan, toltuu dalage, min zakariin, dhiira haa ta'u, oo unsaa, dhalaa haa ta'u. Kai toltuun karuma fedhe haa dalagamte. Fedhu gama dhiiraatiin dalagamte, fedhu gara dhalaatiin dalagamte. Gartee amma wanni si barsiisu dhiiraa dhalaa wal qixa ta'uu si barsiisa amma. Agaree agaree. Wahuwa, haala inni kun, inni toltuu dalagu kun, mu'minun, iimaana qabu tahe, sharxiin argama, haala iimaana qabu taheen toltuu dalagee, falanuhyiyannahu, ka isa jiraachifnuufu ni jiraachifna. Akkam? Hayaatan xayyiba, jiruu gaarii. Jiruun gaariin maal jennaan, jiruu tasgabbii qabdu, iimaana qabdu, ibaadaa qabdu, jiruu riskii qabdu. Ammas hayaatan tas kana jechuudha. Hayaatan xayyibaan iimaanaa fi tasgabbii qabdu, jiruu xiqqoo nyaatu itti amanfatu, guddoon sin bololchitu, guddoo harkatti hin bololtu, xiqqoo harkatti immoo itti amanfattu. Kana jiraachifna. Wala najziyannahum, ka isaan galatoomsinuuf ammas ni galatoomsina. Akka akhiratti ajrahum, mindaa isaanii, bi ahsani maa kaanu ya'maluun, irra caalaa waan isaan dalaganiin galatoomsina, irra caalaa. Gartee akkatti bareeda amma kun. Asuma dhaabnu. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد ان لا اله الا الله نستغفرك اللهم ونتوب.